الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaarraahii isiniif dhihaata. Hundee sadeen yookaan Salaasata al-Usuul Sheekh Muhammad Abdul Wahaab rahimahullah darsii kana afaan Oromootiin deebisee kan kenne Sheekh Hassan Abdallaati. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. إخواني وأخواتي في الله، akkuma duraan ballamnetti duruusa إن شاء الله الدروس التوحيد jalarraa eegallee suuta tabyiinaa fi bayaana waliin kitaaba wayta darsirraa baane ammuma إن شاء الله niqaasha goona waytuma darsirraa baane. Kitaabni duuba إن شاء الله irraa eegallu kitaaba jedhamu ثلاثة الأصول أما شرح أصول الثلاثة. Lakkiinuu hin jedhanii si haa galu أصول الثلاثة amma ثلاثة الأصول tafeete dura dabarse. Duuba kitaaba hajmii fi kitaaba akkasumara guddaatiin garuu ma'anaa fi wanni irra jiru kitaaba akka malee guddaati. Kitaaba ganama lama qaraana, arraa fi baru بإذن الله تبارك وتعالى. Kitaabni أخواننا kitaabu أصول الثلاثة bidaayaa irraa eegalla malee isin biratti معروف namni qara'in illee ka jiru se'u. Garuu kitaabni kun kitaabata tawxiidaa irraa tokkooti. Kitaaba duuba waan jedhaniin namni kitaaba seen ka darsii kitaabaa waan tokko qara'uu fedhu waa 10 irraa dura dubbachuu qabaa jedhaniin ulamaa'ii walii galaan. Ammaa waan ittiin maqaa baasuu turan ulamaa'ii waan jedhaniin البراءة الأربعة, waa afurta duratti namni irraa dubbatuu qabu. Waa afran sunii yoo kitaabni مؤلف الكتاب, مادة الكتاب, kitaabni waan irraa dubbatu, mu'allifa namticha kitaaba walitti qabu. Ta'liifa jechuun waan tokko jam'ii walitti godhanii, ألفته شيئا إذا جمعته. Nama abbaa kitaaba san walitti qabellee haga tokko irraa dubbachuu. ثانيا مبادئ kitaabni sun irraa dubbatu, bakki inni irraa dubbatu ilmiitan irraa dubbata, fiqhii moo lugaa moo tooxida moo maal irraa dubbata. ثالثا faayisun qabu, ثمرات faayidaa kitaabni sun qabu. Afraffaallee waan jedhaniin حكم الشارع فيه, shaari'ni rabbi تبارك وتعالى, rabbii fi rasuulli maal irraa jedhan, maaddaa waan sila amma kitaaba irra jiru san baratu. Afran sun duuba waan jedhaniin المبادئ العشرة irraa takka. Afran santu irra muhiima. Waa 10 namni irraa dubbachuu qaba jedhan. 10 san irraa afrantu irraa muhiima. Afran tana duuba أولا kitaabni namni taaliifa godhe Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab. Diqqoo muqaddama diqqoo isii goona. Lammaffaa maaddaan kitaabni wanni kitaabni irraa dubbatu التوحيد. Yoo baratan faayidaan qabu ammoo النجاة في الدارين من أشرف العلوم siyaagalu waan jedhaniin ulamaa'iin islaama العلم تتشرف بشرف المعلوم. Ilmii waan baratan sana isiin geettu, sadarkaan isii geettu geetti jedhaniin. لأنه أما علم التوحيد. Min ashrafi alculuum jedhaniin, culuuma ilmii namni baratu ta irra ol'aantu, ta irra caaltu, min ashrafi alculuumi jedhaniin. حكم الشارع فيه واجبا سياقل توحيد برتون واجب من الواجبات، بل من أوجب الواجبات. أفرمتنا دوب وان جرانين مبادئ أما وان برباچس. Namni kitaaba seenee kitaaba tokko qara'uu fedhe, osoo kitaaban seenii waan isa barbaachisuun 10 irraa afran tana walitti qabna. Ikhwaanii, duuba kitaabni seennu kitaaba tawxiidaati. Abbaan kitaaba walitti qabe, namni kitaaba kana jam'ii godhee ta'aliifa godhe, waan jedhaniin Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahab, معروف لديكم, namuma aqiidaa sahiyaa, warruma aqiidaa sahiyaa biratti kaa'inan man kaana beekama. Garuu maqaa isaa waan jedhaniin Sheekh Islaam Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Suleymaan ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ibn Burayda ibn Muhammad ibn Musharraf ibn Amr min Bani Tamim. Bani Tamim gosa isaa Arabarraa ta'e deebu. Maqaan isa sanad alwahaab, Wahabiyyaan bakkirraa fuudhanii itti hirkisan, nisbatun ilaa Muhammad ibn Abdul Wahaab. Idan duuba namni tokko yoo Wahabiyyaa jedhu, alwahabiyyatu maa hiya? Wahabiyyan maan maali? Aslitti siyaagalu wanni Wahabiyyaa jedhamu addunyaa gubbaan jiru. Akhwaani, akkuma beeytan warri ahlil bidaa ahlusunnaa zamana maraa maqaa baasaaf, maqaa adda addaa baasanii fi zamana garii waan jedhaniin alhashawiyya, gaafa garii waan jedhaniin almujassima, gaafa garii waan jedhaniin maqooma adda addaa zama baniif. Akka amma wayta garii waan jedhan Sheekh Muhammad Amin Iljaami. Shayni sun warra Asabooti, Oromoo. Shayni in beeytanii maaruufaa waan jedhaniin jaamiyyaa jedhaniini. Ba'adu a'immat ulamaa'i amma warra salafaarraa garii maqaa akkasii itti baasan. Ammaa waan jedhaniin as-salafiyyat al-jadiid. Zamana maraa duuba waan itti baasan maqaa warri ahlil bid'aa ahlusunnatti moggaasu, li'annahu waan ufii maqaa filatanii firqaa ta'anii maqaa baafataniif maqaa itti baasan. Mujassimaa jedhaniini warra sifa Rabbii sabachiise tabaaraka wa ta'aala, akka Imaamu Ahmad, warra akkasii. Warri ahlil bid'aa garii waan jedhaniin almujassimatu. Ammallee alhashawiyyatu jedhaniini warra hadiisa jala deemu. Maqoonni sun duuba alwahaabiyyatu jedhaniini ismun bilaa musammaa jedhaniin. Dub maqaa abbaan itti baasan hin jirre, li'annahu siyaagalu warra ahlul bid'aattu ahlussunnaan maqaa akkasiisan itti baasee itti moggaasa. Wahaabiyyaan duuba akhwaananaa wayta namatti moggaasanii nama kana ummaaf jamaata nawyaa jedhaniin, aslitti waan hin jirre siyaagalu waan jedhaniin ismun bilaa musammaa, maqaa namni itti moggaasan hin jirre. Maqama lafaa fuudhanii moggaasan, warri maqoonni sun itti moggaafamu hin jiru. Wahabiyyaan achirraa dhuftee duuba gama tokko yoo eger Wahabiyyaa ka itti fedhan taate, mimman yantasibu ila addiini walaqiidati saxiixa waan jennuun duuba diinullah. Yoo ammoo jamaa'aan muntasibaa jamaa'aa Wahabiyyaa jedhamtu ka jiraattu taate, gaafni sun nisbaa baaxilaa siyaa galuu, li'annahu maqaan warra Islaamaa almuslimuun, saniin alatti maqaan biraan jiru siyaa galu. Sun duubaaf nisbaa akkasitti sheekatti maqawannii godhanii. Sheeka maqaan isaa akkasii. Shayni mu'allifaanni isaa hedduu miti, kitaabni inni taaliifa godhe. Garuu mubaarakul ilmi, ilmi isaa keessa Rabbiin barakaa ummata Islaamaatiif kaaye. Shayni kitaabni inni walitti qabe gabaabinnaan kitaabu tawxiid tokkoffaan, kitaaba tawxiidaa jedhamu ka Fathul Majiid sharhii godhu kana. Kitaaba kana addunyaa gubbaa sharhii godhanii taqriiraan sharhiin namni waa irran kaayin hin jiru min a'immati sunna, li'annahu kitaaba ammatti wayta amma lafa jirru kana irratti min haala kutub kitaaba gugurdaa irraa tokko. Sharhiin isaa beekamaan maaruufni lada xalaba, warra xaalibul ilmii biratti beekamu, waan jedhaniin Fathul Majiid. شرح كتاب التوحيد لعبد الرحمن بن حسن آل الشيخ. شيخته أكاكيو تعبي سياقلو نما كتاب سن كتب. كتابني دوبا كتاب سن تراتوكو كتابني لما تاكشيني كتب كشف الشبهات. كتاب قرانو إن شاء الله سلسلاتنا ربط كتابك نتي أرسنه. كشف الشبهات يعني شبهات وان سلات في أما أهل السنة تدربوترن. كتابة كم بريدا قبابا أقوم كتابة كناتي دبت. كتابة شيخ الكتاب الكبائر من كبائر الذنوب كتابة أغواني كيست والاتقاب كتابة زنت الراتب. كتابة شيخ نواقض الإسلام وان اسلام ديجي اسلام بلسو كتابة زن اللي نما يدي شرحي قده. الشيخ محمد سعيد رسلان تشريع الركاي شريع كمال بريدا كنافع الركاي. كتاب أما اللي كتابة شيخ راتوكو كتاب مختصر الإنصاف وشرح الكبير كما كتاب ريبوسان شريع التيوت. كتاب شيخ مختصر زاد المعاد. كتاب زاد المعاد ابن قيم شرح الركاي شيني جباب سيد مختصر قد. شيء فتاوى اللي قبا مجلاه دو فتاوى شيخ محمد بن عبد الوهاب جمعي تاتي جرتنا ميد الجمعي بده. شيء دوب إن شاء الله كتاب نساء قسما قروا إني نساء نافع بإذن الله تبارك وتعالى. أخواني دوب كتابكم بلمي الفجر سر الله شرح الله الرقباب سنا قبابنان كتابات قبابات قران. إن أقل دوب شيء بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بسم الله إن أقل بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كتاب أقلون دوب أخواننا علماء الإسلام بسم الله إن أقلوا ترن. بسم الله إن أقلوا تندوب دليل لتأسي بكتاب الله. كتاب ربي بالتلالة جل ديمو لأنه قرآن سورة التوبة ملي بسم الله الرحمن الرحيم إن أقلون. رسول الله عليه الصلاة والسلام رسائل ويتكتبوا ورقابي يبراتي في بكة دادات ويترقوا بسم الله الرحمن الرحيم كتبوا رسائل ويتدنيارت الدار رسول عليه الصلاة والسلام رسالة. أما حديث بابا كانت كل أمر ذي بال لا يبدأ بسم الله الرحمن الرحيم وهو أبتر وهو أجزم حديث كثير في حديث متن ضعيف. حديث ضعيف دوب حديث سني معنى حديث سن الرجل أما صحيح. أصل ما يوان بيتا طلبة الحديث لما يوان جرانين حديث يكون ضعيف اللفظ وصحيح المعنى. لفظ إسات ضعيف حديث معنى صحيح جرانين سببان صحيح ما في الدنيا يوافق الكتاب والسنة. إذن بسم الله الرحمن الرحيم يقولون من منهج علماء الإسلام قديما وحديثا علماء الإسلام بسم الله الرحمن الرحيم يقولون شهدوا بسم الله يقولون بسم الله ويتجدت ويتفسرت بسم الله أبدأ بسم الله مقارب بيتين يقولون ويتسلسل بكسنت يقول تجارة مجرورة قوت ايتيت يو أنك أقلت درجاتات بسم الله أبدأ وأن دعيد سمى قابيت يو أن جبتات بسم الله أقول يا تيوتات بسم الله آكل بسم الله دوبا كست ديد دوبا تقدير قدوان اتبرن الله الله أمو لفظ الجلالة الله لفظ الجلالة كلمة لفظ الجلالة اسم من أسماء الله تبارك وتعالى بل أما الله اسم من أسماء الجلالة من أعظم أسماء الله كابيا ببتنا من تقيت في المقازين ذاتك الله الله دوب لفظ الجلالة ربي تبارك وتعالى مقام إساتي علما ويتاجر فسر مني بكما توصف اللين قدني إني تا متبوع ما تابع ما متبوع ما لا تابع آمد سنجد مثلا آياتك فكين نسيها قدو. Waan jedheen Rabbiin fi suurati Ibraahiim. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. آية سنجر ويتفسرت لفظي الله جرمت تكيسرت افتسن نأتي قوت سياق الوصفا قوت أبو بيان أكيد إني تابعا تاني مطبوعته وأن جتون دوبا الله الذي له ما في السماوات الله الذي له ما في السماوات ويتفسرت أكا صفات تنفسرت صندوق ويت كتاب سينا صفاتي ونفسر أكا تدان الله الرحمن مقام جد مدوب الرحمن اسم من أسماء الله. أما الله اسمي كيسان لأخواننا صفات مقات ربي وان جنين يسندون لركب التراب بني أما قبابنا. الرحمن اسم العلم من أسماء الله تبارك وتعالى سقلتني سقلن ذاتك قالوا الرحمن وان جنين ويتقري صفة ويتقري وان جرانين صفة ذاتية لما صفة فعلية. مالك يوجد قرني يوجد الرحمن قاف جدت ربي ارضاك مخلوق مر والقي أصل ما يؤتدارين على الفرق بين الرحمن والرحيم. الرحمن وان جرانين دوب أي رب تبارك وتعالى اسم من أسماء الله در الرحمن وان جتون دوبا الموسع الرحمة الواسع الرحمة ربي رحمة النساء بلدات رحيم الدانجرت هجرك دار التنالان وان جراني والرجري صفتان يدلان إلى دوائم رحمة الله. دوبا الرحمن ويتجنى الرحمن ربي ملينا مبرات جتون دندام ويزلي اسم من أسماء الله تبارك وتعالى لا يطلق إلا على الله. ربي ملينا مبرات الرحمن جتون دندام. الرحيم أما الرحيم اسم أسماء الله معنى نسال لين الرحيم قبر وديزات دي تناظر الرحمن أبن آخرة الله رحيم لما سيادلوا أدت آخرة الله تفسرا قالوا قرآن كيست بقت الله في سيادلوا وكان بالمؤمنين رحيما رحيم سيادلوا دوب ربي رحمة إساء قبروت إساء دقب سيسيرا وقبروت إساء تنجي رحيم دوب ربي في ناظرات الله جتشو الدندان جتشو الدندان هذا رجل رحيم نما رحمتك أبو جتشوني الدندان garuu wayta rabbi irratti hirkisanii fi wayta namatti hirkisan maqaan isaa addaan jira. Ma'naan inni irra jiru addaan jira gaafa san. Wayta rabbitti hirkisan waan itti fedhan arrahiim. الرحيم ذو رحمة واصلة ربي رحمة النساء قبروت إساء جيتو بكا جرتو تدقبسيسو فيها قالوا gaafa san. أخواننا دوب كتابني شيء وان جدين اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. كتاب إيقال دوب تقاربتنا لالا شيء وان جدين اعلم رحمك الله. كتاب أصول الثلاثة جدين أصول الثلاثة من ثمالي كتابني هم سدير رادبتا سدير معرفة الله ومعرفة النبي ومعرفة دين الإسلام سديسا أصول الثلاثان يكذبتنا بيت شيء أما أزدت وانسين جد بيت رب رحمة وعبدنا في سله وأبو بركون الرجل جدين أبو إبراهيم بارك الله فيك تفضل جزاك الله خيرا. درسي أربعة في تسعين أجر جزاكم الله خيرا. درسي اللي أكما درت ولي قل ويتدرسي الرابان تكتكان إذا نقاش قونا وانا نمهمتن إذا فتمرايو إبلو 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 إذا فتشوف ديما أخواننا. Namni waytasanitti mi'aayi tabaaraka wa ta'aala. Duuba obboleessaa fi obboleettii akhiraa akka gaariitti naa laalaa duuba masalaa tana. Kitaaba tana bidaayaa feene kitaaba hedduu kitaaba tawhiidaa akkanatti oofnaa darsii haasawallee ittiin guddifnu in gabaabsina. I'lam beeki duuba rahimaka Allahu rabbiin rahmata si haa godhu jumlaa du'aa'iitiin eegale. I'lam beeki ayyuhal muslim. Rahimaka Allahu rabbiin rahmata si haa godhu. Warri gariin waan jedhanii shayni silaa bakka san jechuu qaba jedhanii rahimana Allahu. Akka ofiillee keessa seenu akka ba'du ahli ilmiin kitaaba wayta tanziima godhanii amma irraa dubbatan. Bakka akkasii san jam'ii godhuu turanii wayta du'aayii. Tanaaf Alfiyyatu ibnu Maalik Iljayyaanii wayta irraa dubbatan kitaaba wayta nafnii godhu. Ibnu Mu'xii nama jedhamu keessa dura kitaaba lafa kaa'eef du'aayii godhu. Waan jedheen Allahu yaqdii bihibaatin waafira. Allahu yaqdii bihibaatin waafira bidarajati al-aakhira. Bakka silaa akkas jedheensa waan jedhaniin ulamaa'iin osoo jedhe Allahu yaqdii biridaa wa rahma lii wa lahu wa lijamii'i al-umma osoo jedhe irra caalti jedhaniin aslimaayyuu min manhaji ahli sunna. Wayta bakka du'aa'ii jiran umuuma godhuu akka namni islaamaa martuu jala seenu ikhwaanii fillah. Shayni duuba waan jedheen rahimana Allahu osoo jedhe irra caalti jedhaniin bakka rahimaka Allahu jedhee kaafii khitaaba addatti deebise san. Jumlaan duuba wanni kitaabni irraa dubbatu waa sadi siin jedhe akal aqiidati wal islaam katabaalle. Ma'rifatullahi tabaaraka wa ta'aalaa rabbiin beeku. ومعرفة دين الإسلام دين إسلاما بيكو. ومعرفة النبي الإسلام نبي إرجع بيكو. دينا بيكو نكم. نبي بيكو نكم. رب بيكو نوكمي أما إني نوفد دوب شيء رحمه الله. وأن جدي شيء يعلم بيك أيها الرجل المسلم رحمك الله رب يجب أن يوجب. كنرت دركما علينا نرت أن نحن المسلمون تعلم برتشو نرت واجبا 4 مسائل وأفر برتشو قمنا وأفر برتشو قمنا بيك. إعلم دوبا وانجلني يغفر الأمر رحمك الله لين جملة دعائك أنه أمري في قايدان دوبا دمير الشأن جراني اسمي أنا بكتفي أنه قائدان وني برباتس يجب علينا وني نرت وجب أيها الرجل المسلم تعلم برتش النت وجب 4 مسائل وأفر برتش 4 مسائل وأفر برتش النت وجب بكت مسائل كسران قدل لأنه ما لا ينصرف جدانين 4 إضافة قوت 40 أما مجرور كسرات الرجل تعلم 4 جتاني سيادلو مسائل جتاني قسي مسائل جتون صيغة المنتهى الجموع جرانيني كسران تاس إن شاء الله أكا غاري ببطي قولي أكا غاري لألا أكا نمني وإتين برادو كتابة وان اتفين أكا نمني أفان اتيني كسيادلو نمو اندو بس أمو قطاع أبو إبراهيم أبو يوسف مرتكي سنو أمو مامو منمو اترابان جملة تكتك أكتنمني واقرأ اللي برجتو بين كتاب ولي في ديبن إفتس اتقانا قد أكتنمني واقرأ تعلم 4 مسائل فرق برجتو قبنمتك الأولى أفرن الراتك تكفة العلم هو معرفة الله تكفان سني العلم بكمس وهو بكمس سني معرفة الله رب بكو تبارك وتعالى. دوب معرفة الله رب بكو برباكسا كمت بيكن بكمس رب بيكن دوب أخواننا لمت قودم بكمس فطرة رب لما اتئومي الرتئومي أك رب موجودته ويترابين يا دكيسا قصة إذنهما تاريخ وإذنهما تك غاريو. Nama kaafiraatii fi nama tokko nama addunyaarraa warra gowwaa jedhaniin ahmaq. Wal mormanii warri nama warra kaafiraatti waan jedhan nama islaamaarraa. Nama naan mormu naa fidaa jedheen ka waliin an niqaasha godhu. Nama irra amaqaa itti fidan. Qissaa isaan lamaan hedduu dhufte taariika san isinii hima egar wayta kitaabarraa bahe na yaadachiisa yoo dagadde. Al'uulaa tokkoffaan ilmu beekumsa. Huwa macrifatullaahi rabbiin beekuu tabaaraka wa ta'aala. Akii duuba akka gaariitti naa laali beekumsi rabbiin beekani. Bakka lamatti qoonnaa tokko alfixraa allatii faxara annaasa calayhaa. Rabbiin waan uume banii aadam makhluuqa haywaana maraa beekumsa isa beekan irratti uume. Naa laalaa duuba waan feenu duuba ilmu tawxiid. Asaasaa fi hundee isii irraa. Beekumsi rabbiin beekan gariin ka rabbiin irrumatti uume banii aadam. Sunta rabbiin qur'aana keessatti irraa dubbatee waan jedheen. Baarakallahu fiikum warri duubaan dhuftan kitaaba usuulu salaasaa eegallee mataa duree gubbaarra jirra. Turaan waliin jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Kitaabni kitaaba xalabaa fi hedduu xalabaa deemuu taa'u. Insha Allahu darsii illeen dheeressinu bi'idhnillahi tabaaraka wa ta'ala. Duuba akhwaananaa al'uulaa ta dura ilmun ilmii dura beekumsa. Wanni beekan maali? Huwa macrifatullaahi tabaaraka wa ta'aalaa rabbiin beeku. Akhwaanii addunyaa tana gubbaa namni yoo waan fedhe beeke. Aalimaami doktooraami addunyaa gubbaa waan fedhe ta'ee rabbiin beekin waan quraanni beekuun aljaahiluun. Kalimaa tana akka gaariitti naa laala. Addunyaa tana gubbaa namni yoo waan fedhe beeke. Yoo rabbii isa uume beekee itti goree gabbaruu baate qur'aannii fi sunnaan jaahilaan beekan nama san. Warra rabbiin jedhee wayta rasuulaan dubbatu walaa takuunanna min aljaahiliin. Warra jaahilaarraa tokkon tahin jedheen rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Macrifatullaahi duuba lamatti qoonne akhwaanii fillaah. Almacrifaa fixriyyaa ta fixraa rabbiin itti nama uume sun jireenna rabbiiti. Akka rabbiin jiru addunyaa tana gubbaa wanni hin beeyne takka hin jirtu. Kulliina waan addunyaa tana gubbaa jiru hatta alfir'aun. Nabiyullaahi Muusaa waan jedhee wayta irraa dubbatu. Laqad alimta maa anzala haa'ulaa illaa rabbu samaawaati wal ard. Wastayqan wa culuwwan jedheen rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Beekumsa fixraa ta rabbiin nama itti uume ta jamaadaadni addunyaa gubbaa jiru marti beeku. وإن من شيء إلا يسبح تسبيحه جدا ربي تبارك وتعالى. أدنياتنا قبا وان ربي إن بين أك ربي جرم إن بين انجرت. علمي سنوان جلانين علم الفطرة. لأنه ربي جبلا ويتؤوم بني آدم واقوم مخلوق مرايو أكيس بيخ الرتئون. مالت سجرسي سيوجد تابيسة تقاقم. سلام نساء والرجال وان جرانين بجمع طرقه حسن. حديث نبي الله سليمان بشام بربادا فالصلاة الاستسقاء. بهي قابت قمة إساتين قبهي وصوبك سلا اتصالات أفدهم. نتي جراء البيبتي رب كبتورك. أرجي جناني أمتا وان جدين ارجعوا وقد سقاكم الله بغير دعائكم. Osoo isiniin kadhatin rabbiin du'aa'ii biraatiin isin obaase ofirraa deebi'aa jedheeni nabiyullaahi Suleyman. Hadiisni waliigalatti sanada isa. Ba'du ahli ilmi waan jedhaniin ma'naan hadiisaa sahiha garuu hadiisni tuqaa qabaa Haafid ibn Hajar illee Buluuqil Maraamitti fida hadiisni kitaabu siqaayatti hadiisni tuqaa qaba. وذلك أما الله حديث قصة هدهد. Hudhud si haa galuu simbiruma addunyaa gubbatti simbira irraa takkaati. Garuu risaalaa dhaqqabsiise warra Yemen. Junuuda nabiyullaahi Suleyman irraallee tokko yacrifu rabbahu. Bar ammallee inni naafe akka rabbiin malee nama biraa gabbaran. Inni naafee si haa galuu waan jedhee wayta arge. Ummata tokko argete dura dubartiin bulchitu. Akhwaanamaa addunyaa gubbaa warra hadaaraa qabna jedhu hududdu irra ilmiillee aqliillee irra qaba. Akka dubartiin bulchitu dura dide. Waan jedheen biyya takka ta dubartiin bulchitu arge. Ammallee laa yasjuduuna lillaahi rabbiif kan sujuuni. Rabbii waan dhokattu lafaa baasu si yaa galuu simbirti wal irra beeytu waan dhokattu. Masalan killee waa jalatti dhoysuu. Waan inni rabbiin ittiin akeeke rabbii baasuu waan dhokate lafa jala. Isan argee jennaan inni naafee obsuu hin dandeenye. Nabiyullaahi Sulaymanitti dhufee qissaan dheertu eeqasii ittiin. Risaalaa itti kennee erge Nabiyullaahi Sulayman marraa lammataa Yamanitti deebi'e malikatu sabaatti waraqaa fide. هذه معرفة الله تبارك وتعالى جبلة تندوب مخلوق ممرا كدده في كفدة الله معرفة الله تبارك وتعالى ربي جبلة الرتئين. معرفان تكدوب تبرتنين من طريق الأنبياء. سندوب وحدانية الله تبارك وتعالى وربيك مخلوق الرا. إني نساني أقلي نساني إران قيون دندين بوحدانية الله تبارك وتعالى. أما دوبا دنيا قبا والرمان دنيا قبا بف. كربي انجر بالكلية مون ربي جل منجر جل دكا. لكن ربي ولي والرواء فتهد. أنبياء وانتفنين دوبا أمة اتواموا بوحدانية الله تبارك وتعالى. معرفة الله دوبا سني تفين لا نمر قيودا بينجر سن. إلا بطريقة الأنبياء. كرام بأمل رجون دندام. أخي دوب علمي وأنجلنين العلم جملة تكتكا النالان الأولى العلم. علمي دوب أخواننا وأنجلنين معرفة الله. كران علمي اتئران دين. حتى تراجعات اتولدت اتنمني بيكم سر رجون. تقفى وأنجلنين علمي سن. إدراك شيء على ما هو عليه إدراكا جازما. Waan tokko akka inni ta'etti irra gahuu waan jedhaniin ilmii jedhaniin luqa arabaatti. Dubbiin sanii jaalii siyaagaluu jaaliin lamatti qoodama. Jasrii fi jaalul ilmii jechuun waan tokko irra gayanii akka inni ta'etti yoo irra gayan haadhaa rajulun aalim jedhanii. Yoo namni kun waa irra gaye ilmiin irra gaye sun ilmii jaazima yookaan ilmii beekumsarra haqiiqarra gaye hin tahin jaahila jedhaniin ammallee murakkaba jedhanii. Ilmiin lamatti qoodamti duuba akhwaanana. Ilmu naafi' wa ilmu ghayra naafi'. Ilmu naafi' waan jedhaniin ilmu kitaabi wa sunnaa kan namni irra ga'ee akka taatetti rasuula jala deemu. Ilmu ghayra naafi' nama ilmii irra ga'e ka ilmiin isaa sunii san fayyadin. Duuba fakkeenya goonaa takka takkaan. علمين دوب أخواننا تنمي الرجل لمت قودمتي علم الدنيا العلوم الدنيا علمي دنيا بكم ستطور نمي وان دران بيكين بيك سني وان جرانين علم الدنيا حديثة يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وعن الآخرة هم غافلون. أدنيا ظاهرة سوى ملتر روابيتني garuu warri kun aakhirarraa gaafila jedhee rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Ilmiin sun barachuu fi barachuu dhabutti illee laata dur. Waan jedhaniin ulamaa'iin tanfa'u barantuun isin fayyaddi. Walaa tadurru tarkuu tarku dhiisuun ammoo homaa akkas wanni si rakkiftu hin jiru. Ilmiin waajibaa duuba ilmul kitaabi wassunna. Jahlii ammoo lamatti qoodanii waan jedhaniin jahlu dubbiin ilmii jahlii si haa galu. جهلي وان جرانين جهل البسيط جهلي لا ما تركنا القبل مالي بوانو ما تكو بيكو دبو خلاص نمني أكو مقالة انجراته وان جرى ربي هو الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. أسلم إنسانات جهلي بنين آدم أسلم نساء جهلي علمين دوبان دفت جهلي سندوب جهل البسيط جرانيني وان كان أرغم بيتو برم برت خلاص ركنا القبر. نعم بارك الله فيك أبو إبراهيم جزاك الله خير. مثلا اجعل البسيطات جعل البسيط مش ندوبة. Kopuma sitti maniin barattaa homaa amma jahlul murakkab waan jedhanii namni tokko baratee akkan ta'initti baratu. Masalan waan barate ilmu shari'aa garuu akkan ta'initti bakka jedhaniin kana duuba ka ba'du ahlisunnaan amma jedhaniin attarbiya wattasfiya. Nama kana waan duraan inni beeku ta akkan ta'initti beeku san keessaa baasanii waan biraa seensisu. Waziifatul anbiyaa leentana. Wanni anbiyaan itti ergaman ka zamana guddoo namarraa fudhatulleen kana. Ilmiin duuba lammaffaa akhwaananaa macrifatullah. Rabbiin beekuu macrifatullaahi kayfa du akkamitti beekan Rabbiin tabaaraka wa ta'ala. Macrifaan Rabbii tabaaraka wa ta'ala Rabbiin beekanii dura tokko tahuu beeku. Lammaffaa duuba القبول ما شرع والإذعان والانتقاد له والتحكيم بشريعته التي جاء به رسوله محمد وتعريف العبد على ربه بالنظر الآية الشريعة في الكتاب الله والسنة. أخواني دوب ربي بيكو بكتنا على دوب مشاكل الدنيا بجرتو فيه إن كان كلين بكتنا دفتيك ذات التلال وان جنين معرفة الله تبارك وتعالى ربي بيكو واسدين بركو والجبرة إني الرأي دبا أكل دوب ربي بيكو ربي بيكو أولا بالقلب قلبي لله ربي بيكني ربي وني الرانجينين كم معرفة ربي تبارك وتعالى أتت الرانجين معرفة الله التامة بالقلب بوحدانية ربنا كذبتين معرفة تلتزم قبول ما شراه معرفة بيكم سوى ربي كرافة لسفودتشي إذا لم يكن ربي بيك ويتجدا. إخواني بكتنا دوب اتنادا مكا هذا رجل يعرف الله نملك ربي من بيكا نملك ربي من بيكو مالين الدامباسا الدامباسا نملك ربي من بيكا ويتفين جدا إن فقط ربي نبوس مرايو فقط كجرتون نملك ربي من بيكو ويتفين جدا لا يأخذ ما أنزل الله وربي نبوس فقط هنا دوبا ستي أدان جرتي أدنياني أكا قارتي نالال معرفة ربي سندوبة تلتزم ربي بهم قبول ما شرعه وربي كره والإذعان دقدتو في والانقياد هقانمو في إذعان جتون ربي دقدتو قرر اتقبي ربي انتقصو والانقياد هقانفمو له لله والتحكيم شريعته شريعة ربي حاكمة فدتو مصيبان دوبا دنيا قبا جرتتنا وانا في أربط أمة يصومون ويصلون ويحجون سني ولي لا يحكمون بما أنزل الله وان بكتنا جردوبا كدارتنا لا إخواني في الله التحكيم بشريعته شريعة ربي بوسين مرتفتي اسي مرتسو شريعة ربي دي مرتس التي جاء به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. إذن أخواننا ور شريعة ذاتي ربي إن بلكن ربي نديت بيت كما قرآن الله راقبت بل وان جدين أفا حكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. garuu duuba bakka tana akka gaarii halaallu shari'aan bulchiin tun akkam yoon bulchinii moo akkaamni isaanii akkam wanni addunyaa gubbaa jirtuu fi macrikaan amma jiruu fi musiibaan amma jirtu tana jechuun akhwaananaa dura namni ofiiyyuu shari'aan bulchuu matama isaati shari'aan bulchuu tana namni waan itti beeku waytuma san gama mootummaatti fiiga warra sultaa harkaa qabu ka mootummaa harkaa qabu ka nama bulchutti fiiga waytuma san سنيمتي أخواننا نمني في درو في تدبو قبل أنه بلا شريعة إسلامات في بيتي ملكي يكيست إلمانتي يا أولين أبا ورا ولين هاتي منا أبا ورا أبا ورا هذا منا ولين درو شريعة الرجل راجلين نمني في الله يو شريعة بلتو جد أول تمزور سلطان كاقبت فيها أخواني ولي سلطان كاقبت شريعة بلتو جركم. Garuu namni kun atillee mataa keetii shari'aan buluun dirqama. Waan addunyaallee si dhooguu hin dandeenye. Ka namni irraa sin dhorgin mataa keetii ofii shari'aa islaamaatiin bulu fi ahwaali kullihaa. Ahkaamuma jiruu teetii maraa shari'aa islaamaa irratti deeffattee qixxeeffatu. Waan isinii ibsu duuba ikhwaanii fillah. Nama waan ati argitu ganna hagamii shari'aan bulchuun hin jirtu addunyaan shari'aan hin bulchitu jedhee iyyu. Ka ufii guyyaa tokkollee shari'aa irratti hin bulle addunyaa guutu. Maaltu fide yoo jette namni uf jala laalu si haa galuu ufii as deebi'ee uf jala laalu. Achuma laalaa si haa galuu waan jedhanii mammaaksa arabaa waan jedhu. Namni huura ija nama muka guddaa ija isaarra jiru arguu dhabuufaan mala. Maaltu fide yoo jette yoo namni kun ufii uf deebi'ee miizaanarra uf hin kaayini. Ufii miizaanarra uf kaayuu qaba. Ma'rifatullaahiin akkas fiddii si haa galuu ma'rifatan taamma. Garamiin beekan yoo jette duuba karaa ambiyaatiin beekan. Rasuulli waan jedheen sahaabaan warroota sadii mana rasuulaa dhufee ibaadaa isaanii tuffatanii waan jedheen waan a'rifukum billaahi wa akhshaakum lillah. Namni ma'rifaa tana duuba walirra rabbiin beekuu dandaya. Masalaa guddoo isiitti jala seenaa bakka tana masalatul iimaan. Iimaanni bakka tana egerillee isin gaafadhaa akka gaariitti na laala. Iimaanni inda ahli sunnati taariifuma wayta godhan bakki mushkilaan jirtuun ta addunyaan itti harkaa wal qabdu asii taariifa tana na laala. Inda ahli sunna. Al-iimaanu arkaan isaa shan inda ahli sunna. Warra sadiitti walitti gaddeebisu jira amma afuritti shani arkaan inda ahli sunna arkaanul iimaan. Waan jedhaniin nuu dhufa hadiisa Jibriil dheeraa irratti nuu dhufa. Waan jedhaniin alfaana beekuu qabda duuba bakki itti firatni itti addaan ba'an. Ka addunyaa gubbatti namni itti adda adda. Al-iimaan. Jahmiyyaalleen iimaana addatti beeyti. Ashaa'iraalleen, mu'tazilaalleen, khawaarijnilleen iimaana suufiyyaalleen adda addatti beekan. Al-iimaanu inda ahli sunnati wa a'immati tawxiid. Waan jedhaniin al-ma'rifatu bilqalb والنطق باللسان والاعتقاد بالجنان صندورة دبرس وان جرانين الاعتقاد بالجنان والنطق باللسان والعمل بالجوارح يزيد وينقص. شممت أركان الإيمان عند أهل السنة اتعادبه. المعرفة الاعتقاد بالجنان. قلبي كيست نملك الإيمان أمنه فدته رب تبارك وتعالى اتمنه. النطق باللسان الربان الله اتدبتو نمني تبقيو قلبي ما كيست مسلمة جدين دبتين مسلمة من نمسم. النطق بالجنان النطق باللسان والعمل بالجوارح. دلبوا اللي نمني تبقيو لا إله إلا الله جد قلبي كيست اللي أمني دلجن تاتل مؤمناني. بكتنا معركة هد الجرادوبة سوطة سوطة حديث جبريل ركي الداني سنيباس. يزيد وينقص مشكلان دنيا قباجر تتناسي هذا إيمان نقاف غري قبو ايه قاف غري ألقى عند أهل السنة. إيمان نقاف غري قبو هذا نمني كأيه لفا صلاة صلاة قدم قاف غري ألقى ايه قوتمي هذا نمني جميع عمل الرابع باشي سدلب. إيمان سندوب عند أهل السنة إيمان لكنا. إيمان دوب نمني والبرع الترود عند يا إيمان كيست نعم قادة قرى دبتا. اعتقاد قلبي كيس جرسنا المعرفة بالقلب جنيسا نمني ولي الترود عند يا ما إيمان جبريل حتى إيمان تكون ماتيني إيمان أنبياء كإيمان كأناتيني وينقص إيمان مرتب درجات معرفة الله جتون الكسي ومعرفة نبيه. جملة لما تعدد سيناك قالت نالالي أصول الثلاثة برچوفتين فقفا أما بلتر معرفة الله لما فان معرفة نبيه خاص ضمير إلى الله تبارك وتعالى نبي ربي ارغت برچو. Akkamitti baratan duuba maarifatu nabiyyihi barachuu, duuba maarifatu rasuulihi Muhammadin barachuu maali? Duuba barachuun akka lamaa si haa galu. Siiraa fi maqaa rasuulaallee, rasuula barachuu akka inni ta'e Muhammad ibn Abdillah sun takka. المعرفة التي تلتزم قبول ما جاء به من الهدى والدين الحق، وتصديق فيما أخبر، وامتثال ما أمر فيما أمر، واجتناب ما نهى عنه وزجر. Waan itti walitti qaban duuba معرفة النبي عليه الصلاة والسلام takka dura maarifaa gubbaa siiraa rasuulaa maqaa ilaa haga adnaanitti barachuu. Adnaaniin achi rasuulli waan jedheen, warri nasaabaa ka nasaba lakkaa'u achi duubaaniin kijiban jedheen rasuulli عليه الصلاة والسلام. Amma waan barbaachisu هو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ilaa haga adnaanitti ma'rifaan laazimaa duuba ta barachuun dirqama taate, akka inni rasuula rabbiin tahee, rasuula rabbii tahee rabbi biraa ergame. Eega ergame duuba maa rasuula irratti ta waa afur fiddu beekuu barbaachisa. أولا قبوله ما جاء به، هذا هو معرفة النبي. مثلا namni rasuula faarseen akkamitti rasuula faarsanii duuba waan jedhanii waan argitu warra rasuula faarse ka waytaa jum'aa dhufu hiwaara ammaa niqaasha jum'aa irratti waan goon waan jennuun إن شاء الله ما هي جماعة عبد الله الحبشي niqaashuma irraa goona namuu qopheessee fide. Waan argitu warra rabbi rasuula faarsa jedhan kabbalu fiiyyuu diinaa keessaa bahu argita. إن شاء الله madaahi'a suufiyyaatii fi waan isaan ittiin faarsanii fi jamaa'aa waan isaan ittiin faarsanii maal fiddi duuba معرفة النبي عند أهل السنة kafeenu amma kanaaf yaagaluu kitaaba usuulu salaasa irra jirra. Rukniin tokkoffaa معرفة الله amma bira baanee tarre, معرفة نبيه ruknii lammataa irra jirra. معرفة نبيه nabiyyii beekuun sun waan isiin fayyadu, أولا rasuula beekuun القبول ما جاء به waan inni dhufeen fudhatu، لأنه ربي waan jedheen وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى waan inni dhufeen. أما illee wayta rabbiin irraa dubbate مصير الأمة waan jedheen فإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Yoo qajeeltanii fi fudhattanii jala deemtan qajeeltan, irraa gortan ammoo damaanaan hin jiruu si haa galuu. Karaan nagaya nama baasu ka namni irra deeme irratti rafee itti ufamanuu dandayu هو طريق محمد عليه الصلاة والسلام karaa rasuulaa qilla. Karaan biraa ka nama baasu ka namni irratti rafuu dandayu hin jiruu si haa galu. Waan jennuun duuba أخواننا akka gaariin halola بالله عليكم معرفة نبيه nabiyyii beekuun ma'rifaan tun beekomsi kun مثلا yoo Muhammadun beeyt rasuula tahullee beeyt suusii haa galuu addatti isin fayyadu، لأنه yahudaan akkasin beekan akka inni rasuula ta'e waan jedhaniin duuba أنت رسول الأميين garuu rasuulaatii rasuula arabaatii jedhanii araba callatti ergamte. Warri garii waan jedhaniin ati rasuulaa laakiin rasuulli yahudaan waan jetteen silaanurraa ta'uu qaba. Beekomsa waan inni fudhate waan inni dhufeen fudhatan beekuu barbaachisa. Sunillee duuba ulamaa'ii waa afuritti walitti qaban fudhachuu waan rasuulli dhufeen. أولا afranuunaa lakkaa'e takka jedhu مثلا أولا وامتثال ما أمر فيه waan inni amri isaasa imtisaala jechuun fudhachuu si agalu amrii waan rasuulli amre fudhachuu. Lammaffaan اجتناب ما نهى عنه وزجر waan inni irraa nama dhooggerraa dhooggamu. وتحكيم فيما شرع waan inni tabliiga godhee rabbirraa nama dhaqqabsiisee murtii godhatanii ittillee gammadu. وألا يعبد الله إلا لما شرع وقد akkaataa inni itti rabbiin gabbaretti rabbiin gabbaru. أخي وأختي في الله obboleessaaf obboleettii aakhiraatun طريق النجاة. Innumaayyuu haadhaa huwa sabiilu najaati wal-infikaaki yawma al-hisaab. Yoo tun dhabamte najaan hin jiruu si haa galu akhwaananaa al-amru jiddu khatiir. Afranuu irra deebi'aa naa laali. Awwalan wantizaam wantisaal awwalan wantisaali fudhachuu fiimaa amara waan inni amre waan rasuulli dhiisaa jedhe dhiisuu. Rasuulli waan jedheen idhaa amartukum bishay'in fa'tuu minhu mastata'tum wa idhaa nahaytukum an shay'in fajtanibuu minhu. Yoo waa isin dirqama isinirra kaaye waan san haga dandeettan dalagaa. Rabbiillee waan jedheen fattaqullaha mastata'tum, haga dandeettan takka Rabbiin sodaadha. Suni takka arkaana tokkoffaa ta ma'rifatu nabiy. Lammaffaan akhwaananaa wajtinaabu maa zajara anhu, sun ta duraa fudhatu. Ta lammataa waan inni irraa nama dhooggerraa dhooggamu. Ta lammata ta sadaffaa akhwaananaa التحكيم شريعته ورضا بحكمه، waan Rabbi irraa inni nama dhaqqabsiise fudha itti gammadu. Rabbii waan jedhee warra munaafiqaatiin فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Waan jedhee Rabbiin itti kakatee فلا وربك لا intaane وربك Rabbii aayatan akka gaaritti ilaalaali أخي في الله tafsiira isii ilaalaal. فلا laamiin sun kaku وربك ربك laamiin sun nafyi وربك ربي فلا وربك ربي keetirratti kakadhe لا يؤمنون ummanni kun warri kun hin amanne warra munaafiqaati حتى يحكموك haga haakima si godhatanii sitti dhufanii murtiif sitti dhufanitti maalirra فيما شجر بينهم waan irratti ثم لا يجدوا bakka tana ridaasan sii fiduuf deema ثم لا يجدوا waan murteessanillee dirqamaan hooqataa amoomataa itti gammadanii waan rasuulli murteessellee fudhachuutu معرفة النبي irraa takka. لا يجدوا في أنفسهم حرجا dhiphinni itti dhufne waan tana dirqama ta'uu akkan waan baddu irra kaan ta'utti hin argine مما قضيت waan ati murteessite sun duuba sii haa galu. معرفة النبي qooda ruknii lammataa irraa tokko tun duuba وألا يعبد الله إلا لما شرع waan inni karaa godhee shari'aa godhe malee waan biraatiin murteeffachuu dhabu. Arkaanni sinilleen akhwaananaa duuba arkaanu معرفة النبي تبارك عليه الصلاة والسلام ruknii usuul الثلاثة ka eegasii kitaabni homatana sadii sharhaa haa galu. معرفة دين الإسلام diina islaamaa beekuu maal akka isiin taate irratti beekuu. Akhwaanii addiinu dura waan jedhaniin diinaan waan namni karaa godhatee jala deemuun diinaa jedhanii. Rabbiin diinaa waytirraa dubbate Qur'aana keessatti maqaa islaamaa leen irraa dubbate, maqama diinaa leen irraa dubbate, bal ammallee akka kaamila taatee hirdhuu hin qabne Rabbiin irraa dubbate. Waan jedheen اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Waan jedheen Rabbiin har'a guyyaa kanatirraa qabii zamana kanarraa yoomu Arafaa diinaa teessan isinii guute لا زيادة ولا نقصان خلاص إلى يوم القيامة. آيان ثم محكمة سيادة بين أهل السنة وهو ربي waan jedheen diinaan kaamila irraa qaba ilaa haga guyyaa qiyaamaatti bakkitti waa dabalaniin hin jirtu. معرفة دين الإسلام جملة فسروا دوب مال الرجل الإسلام بمعنى عامة دوب معنى ولي قلاتي وفسر هو تعبد الله بما شرع منذ أن أرسل الله الرسل إلى أن تقوم الساعة. قيامان ويتمعنا بل فسر روان جنون الإسلام namni Rabbiin gabbaruu waan Rabbiin ambiyaan ergeen. Gaafa Rabbiin ergerraa ilaa qiyaami sa'aa haga guyyaa qiyaasaan dhaabbattuutitti Rabbiin gabbaruun al-islaama jedhanii. Islaamni duuba aqwaana naa fudhachuun jala deemuun awwalan xariiqu najaat, karaan nagaya nama baasu ka fiddaarayni namni ittiin milkaa'u siyaa galuu fudhachuu waan Rabbiin buuse. Duuba diinaa islaamaa beekuun awwalan akka isiin taate diinaa naasika gootee jijjiirte diinaa duraan lafa jirtu mara. Waan beeytan duuba addunyaa gubbaa amma waan deemu yeroo garii barnaamija deemu taqaaribu diinu samaawi isiin jedhan, waan itti fedhan diinul yahuudi wal nasaaraa islaama walitti kaleessinaa isiin jedhan. Garamiin yoo jette diinaa samaawiitii martinuu samirraa dhuftee Rabbi buusee isiin jedhan. Rabbiin ammoo waan jedheen: inna addiina inda Allaahi lislaam ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Waan jedheen Rabbiin diinaan Rabbiin biratti si yaagaluu duraan zamana Tawraat diinaatti jira ka namni jala deeme muslima jedhamu, zamana jira ka namni jala deeme muslima jedhamu. Amma namni Tawraatii fi Injiiliin jala deeme kaafira, mushrika. Bal osoma akka taatettuu jala deeme, akkuma Rabbiin buusettuu jala deeme, لأنه ربي ويت كتابك نبوس وان جدين مهيمن ومهيمنا عليه، أي والقاضيا عليه. كتابة دران بوفا مرا يو قضاء رت قضاء رت مرتيس كتاب يكون. إذن دوبا أخي في الله، إذا أكستات دوبا ومن يبتغي غير الإسلام دينا، الإسلام ما ألت barbaanni barbaadan kun yoo hayaata jireenya banii Aadam kamana keessaa taateefi yoo bulchinna mootummaa addunyaa bulchan taateefi i'tiqaada waan namni kun amanullee yoo namni bura barbaadu taate, غير الإسلام، غير ما جاء به النبي si galu addunyaa irrattillee in khasaara, aakirattillee faayidarra hin ga'u. إذن دوبة يا أخواننا، أركان كتاب الرجل صديني معرفة دين الإسلام بالأدلة قيد دوب شيء وانجدين بالأدلة، مع الأدلة دليل والإنبرة. أما وانا الدام باف دوب نملك يوان تكبرت دليلا ملي أكنما لفاك إبرت مقلد ورجل أنيسا لكوهما لفاك أكنما برت إما تجاي أدما تجاي. Namni tokko ammoo waan barate bil adilla daliilallee waliin barate. Mas'alaan tawhidaatiin duuba baratuu barbaachisa akhwaananaa bil adillati daliila waliin. نعم، بالأدلة، أدلة دوبا مال اتفقني. ما معنى بالأدلة؟ دليل ولين برتون سمالي دليل ولين برتون سندر بالأدلة جب دليلي دليلان أدلة جراني مزياغل. دليل سندوبا ما يرشد إلى المطلوب جراني، واو وان نمني بربادتنا مقيلتون دليل جراني. مثلا مسألاتك برباد، مسألة حلال مو حرام برتو بيت، دليل مسألاتنا كاتفق جلت مالي جتون دليل جراني. دليل دوبا معرفة اتي وابرة اللمه وان اتقودا بدليل السمعي، دليل السمعي في ودليل الشرعي اتقودا. السمعي جتون دليل اتقودا تقاتي قرآن نجيت، دليل اتجان ارجت قرآن نجيت، دليل كتاب الله وسنة النبي. دليل السمعي كربت في قجلت معرفة نما قجلت دليل المرئي يعني كاتجان ارجت. صندوق في هذا توحيد الربوبية، ربي ويتنم برسيزو فدوك ربي رب السماوات والأرض ومدبرته. وان يرو غري دليل في قد مخلوق إيسار غري، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى السماء كيف رفعت. أنا وان جرانين الدليل. Daliila ma'iitii si haa galu ijaanin argitanii akka Rabbiin tokko tahe laga Rabbiin laga lafa keessa baayaas. Samii Rabbiin utubaa malee ol fuudhe. Lafa Rabbiin isaa malee diriirse gaara Rabbiin gadhaabe toohinni kun duuba waan jedhaniin at-tawhiidu rububiyya. Ganaa eegasii wayta qoodarra geenne addaan baafu. Daliilli tokko ad-daliilu sam'i jedhaniini akka rasuul akka Rabbiin tokko tahe. Ka Muhammad ergamaa tahe daliila aqliitii fi daliila sam'iititti addaan baafu. Daliilli sun duuba takka takkaan waan dhufe shari'aa keessatti. Waan kana daliilli sii maali? Maa huwa daliilu shirkii alharaam akka shirkiin hin barbaachifne. Maa huwa daliilu tawxiidii asliin alwujuub eega wujuuba tahe maa huwa daliil aayaa baaba sanitti dhuftee waliin beeku hadiisa sahihaa ka baaba sanitti dhufe waliin beeku waan jedhaniin arafa haadha rajuli mas'alaallee beekee daliilallee beeke ta barbaachiftu tana duub kulli yuusii haa galu inshaa allahu adadumaan garii maqaa raabayaa dhufna. Kalammaffaa duuba akhwaananaa athaanii al'amalu bihi waa sadi duuba wanni walirra jiru ma'rifaa fi beekomsaa fi daliilaan beekuu fi al'amalu bihi waan beekan san itti dalaguu yoo itti dalaguu baatan rakkinni dhufu maali? Yoo beekuu baatan hoo rakkinni dhufu maali? Yoo beekuu baatan jaahila namni kun Rabbiin hin beyne tabaaraka wa ta'aala. Yoo beekee itti hin dalagin illee sunnaa Yahudaatii namni waan hin beekin waan beeketti hin dalagin shibhul Yahuda keessa jira. Yahudaan beekanii si haa galuu itti dalaguu didan. Al'amalu bihi si haa galuu matalan tawxiida beeke namni kun bil adilla. Al'amalu bihi Rabbiin tokkochoomsuu tabaaraka wa ta'aala. Masalan namni kun hin beeke akka Rabbiin malee Rabbiin biraa gabbaramu hin jirre. Garuu amala isaa keessa hin jirtu hegan Rabbii waliin Rabbii biraa gabbara lam ya'mal fi maa arafa. Waan beeke san irratti hin dalayne namni kun. Wanni Rabbiin kadhatan الأمل العلم النافع وعمل الصالح. علم النافع وان جهنين علمي بركات قبض تفايدة قبض بوا قبض. والعمل الصالح وان جهنين عمل غاري. نم تندوب بيا قبا هدو سياغلو. وكم من عرف شيئا نمني وابيك أغم هدو كي تندلبي وان بيك مصيبة بيا قبا جرتران ليتنتر قدو. لأنه نمني ويتجهلي تهي أدري قراني جهلي. وان سلا جهلين أدري قرون دندام. أما نمني بيك علمي يو إرى درجلي. مثلا ربين تفكرنا ربين مما قرآن كيست ربين قد كإذا بدأ وركنا رت ربين قد. وان جدار ربي ورت ورات فودا جنين. ثم لم يحملوها. إن فأنفورين أفدوبة ديبأني توحيدة تورات فودتين. والتفكس ربي وان جدين كمثل الحمار يحمل أسفارا. akka harree kitaaba gugurdaa itti fe'anii deemtuuti. Harreetti Rabbiin fakkeesse. Saaniyan ammallee warra waan dalage san beeke san ittiin dalagin Rabbii waan jedheen alladhii aataynaahu aayaatinaa fansalakha minhaa fakaana min alghaawiin. Eegasii Rabbii waan jedheen in jenneenii siyaa galuu fattaba'a shayxaan. فاتبعه الشيطان شيطانة إذا جلد يا رب تبارك وتعالى سبت كمثل الكلب إن تعمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. فكاني ورى كتابك إني بيتك سالق إذن التسرعتي أريت الله إن أرجنتي سوت بيمت الله في تيت الله كيفت الله مرجنتي مالي بيوجد تسل ورى آية الرابريتي دوبر روان جل ربي فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. مصيبة دوبا نما بيته الرابريتي وان نما تبوى الدنيا قال إلى قداس يهودا قران رابي ويت ربي الرادبة ربي تبارك وتعالى. ثم فقست قلوبهم قلبي إساني تقوقوق يا ربي تبارك وتعالى. أسوة القلوب أكتلبي قيد أكتقات. Taatu sababaa fiddu eegasii kitaabni nu hin fida. Tafsiiru suurati al-asr irratti wayti inni fide irraa dubbanna insha Allah darsima itti aanu irratti. Al-amalu bihi waan fudhatan san tabeetan itti dalagu. Eega itti dalagan duuba sadarkaan lammataa ad-da'watu ilayhi. Duuba naa laali akhwaananaa da'waa bakka isiin dhufte. Amma waan ati argitu nama da'wumarraa eegalu. Aslima wayta lafaa ka'e namni da'wamarraa eegala. Amma tartiiba laalladhu dura ma'rifatullaahi wa ma'rifatu diinihi wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu diini islaami bil adillati. Xaaliba tahee namni kun dura ofii waa baratu, waa walitti qabatee waan barate akka gaarii irra gayu. Lammaffaa ad-da'watu ilayhi. Sun amma sii haa galuu midhaan irraa dhufu samaraatul ilmi. Eega si fayyaddeen duubaa si haa galuu ka ati waan tana barattee akka gaarii irra geettee miilaan gad dhaabatte. Yoo osoo hin bilchaatin namni ka da'waatti nama waamu taate rakkinna hedduu dhufa. Maaliif yoo jette bilchanna garamii yoo jette ilmii keessatti bilchaatu. Ilmii wanni itti namaa waamanii fi nama waamanii fi akki itti nama waamanii fi da'waan arkaana hedduu qabdi akhwaanana. Awwalan addaa'ii nama nama waamu. Almad'uu'i ka waamamu. Maa yad'uu alayhi waan itti nama ilayhi waan itti nama waaman. Wamaa yad'uu bihi waan ittiin nama waaman ruknii tan akkanatti naa beeki akhii fillaahi eger. Yoo ruknii afran tan akka gaariitti naa beeki akhii fillaahi baarakallahu fiik. Awwalan addaa'ii nama nama waamu daa'ii jedhaniini nama waama ilaa kitaabillah. Almad'uu jedhaniini ka waamamu ruknii lamaa si haa galu asaasa lama. Maa yad'uu ilayhi waan itti nama waaman. Wamaa yad'uu bihi waan isaan nama waaman. Asii si haa galuu bakki itti namni addaan bahee firaqnillee itti addaan bahu. Ka warri adunyaa gubbaa jiru da'waallee itti addaan fooyame bakka tana. Awwalan daa'ii shartii qaba namni nama waamu. Walahu shuruux. Nama nama waamu kana. Shartiin isaa dura waan amma bira baanee tarre tana beeku. Ufii beeku awwalan. Namni osoo hin beekin yoo kana nama waamu taate awwalan. Asliin silaa si haa galuu waamichi asliin ikhraaju nnaasi min adh-dhulumaati ila an-nuur. Nuura itti nama baasan san beekuu barbaachisa namni kun. Wanni ittiin nama huwa sunnati nabiy. Wanni ittiin nama waaman. Nama waan waamaniin bil kitaabi ilal kitaabi kitaabaan kitaabatti waaman. Yoo namni kun qaanuuna ufii kaayatee ittiin nama waame. Sharxii ufii buufatee ittiin nama waame namni nama waamu addunyaa gubbaa martuu sharxii qaban. Masalan jamaa'aa irra laaftuutti yoo deebite jamaa'atu tabliigh warra daawaati. Wanni ittiin nama waaman lafa kaayatanii sifaatu sittaa waan jedhamu. Nama waaman kana waan jedhaniin waa lama in dhiifnaa, waa lama in diqqeessinaa, waa lama in heddummeessinaa, waa lama ammoo irraa cal'isu. Ashur waan jedhanii walumatti qabanii as-sifaatu sittaa. Akhwaanii muslimiin shurxii qabanii ta itti namaa waamanii waan jedhaniin al-qawaaniin al-ashara. Ashaa'iraan lafaa qabanii mu'tazilaan suufiyyaan waan ittiin nama waaman qaban. Amma ahlusunnati wal jamaa'ati sharxiin isaan adda lafa kaa'atan hin jirtu. Awwalan al-da'watu ila Allahi tabaaraka wa ta'aalaa wayta eegalan namni waaman kun ka waamu kun ka ittiin waamanii fi ka irratti waaman kun mattiyyuu addaan naa beeke akhi. Daa'iin nama karaa rabbiitti nama waamu awwalan tahuu qaba nama tokko ka waan rabbiin buuse beeku ma'rifatan taamman. Mas'alaa itti nama waamu san akka gaarii beeku. Awwalan yoo hadiisa taate da'iifa moo sahihaa beeku. Aayaa qur'aanaa yoo taate akkam daliilfatanii eessa daliilfatanii beeku. Aasaara a'immaa sunnaa irraa dhufe yoo taate aasaara jechuun waan irraa dhufe qawlu a'immatil islaam. Eessa jira akkamitti sabatee eenyu jedhe. ثالثا wanni itti nama waamu maali? Kitaabullaahi wa sunnati nabiy. Laa waan biraatiini. Bal nama biraatitti nama waamu, amiira jamaa'aa bee'ansaatti nama waamu. Ummata waan jedhuu waan asirratti amma bira baane, dhiiroo, Rabbiin beeka, diina Islaamaallee beeka. Adillaa walii wanni itti nama waamutan almad'uu, nama waaman, nama waamtu kana haala isaa beekuu qabdu. Wayta waamtu akkamitti waamaa, haala kamii waamaa? Billuf qawaaniina lafa kaa'eef Rabbiin duuba tabaaraka wa ta'aala waan jedheen: ud'u ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmaw'idati alxasana. Waan jedheen Rabbiin nama waamii bilxikmati walmaw'idati alxasanati lirabbika. Sharxii reefan siin jedhe san kiisiitii yaamiti. تجد في كتاب الله آيات في آخر سورة يوسف. وأن جدا ربين ويتم دراوام ادعو إلى سبيل ربك، كرام التنمى ومن نمى ومكن ربي وان جلين ادعوان إلى سبيل ربك، كرا ربي جديد التوام، بالحكمة الكيفية دعوة دي سيهجنو حكمة ندوب يوم ما ديسن. حكمة دعوة yoo jedhanii namaa dhiisanii amma amiiru jama'aatii dhiisan waan fedhe qaanuuna namaa godha. Rabbiin ufii qaanuuna lafa kaa'e ka ittiin waaman alxikma. Xikmaan sun duuba akkami yoo jette, nama kana bayaansanii fi luxfii waliin dura lafa kaayu. Heger xikmaan tinkiisii namaatii fi fedhinnaa namaatti hin deebitu. Alkitaabu wassunna mattuuf duuba deebiti, isiillee hin bayyansina. Ud'u ila idati alhasana, waan gaggaarii Qur'aana keessa dhufe ka Rabbiin ummata mu'minaa yoo jala deeman waan Rabbiin ballama seeneefi. Amma laalladhu, waamaa waamu karaa Rabbiitti akka waamu, xikmaan akka waamu, maw'idatu alhasanaan akka waamu. Saqf duuba deebinee duuba da'waa ambiyaa irratti deebifnaa. Hikmaan maali? Nama kana yoo munkara inni irra jiru irraa dhoogguun eger fitnaa ka jennu taate. Nabiyullahi Muusaa waan jedheen Fir'aawnaa wayte itti dhufe, awwalan tokkoffaa duraa waan itti waame akka inni Rabbi hin tahin. Saaniyan ammallee waan jedheen Rabbiin wahyii nutti godhe nama kanarraa gore ka karaa jalan deemne akka azaabamuu taa'u. Heger hikmaantii si haa galuu, kiisii nama da'waa godhuutitti hin deebitu. Akka namuun jenne heger hikmaa nama kana ganna hagam da'waa godhan. Laa ya'muruuna bilma'ruufi walaa yanhawna anil munkar, haasawanii kokkolfaniitu addaan galan. Haqiiqaa akka dubbiin jirtu keessa walitti himan. Maaliif yoo jette, nama addaan facaa, namatu addaan baqataa. Hikmaa akkasitti waamuu barbaachisaa siin jedha. Amaa wallaahi obboleeyyan akhiraa, sun hikmaa miti, suni fitnaa malee hikmaa miti. Yoo waan silaa barbaachisu si himuu baadhee gubbama deeme, heger nama kana dallanaa, nama kanatu akkana ka jedhu taate, sun hikmaa miti. Idan duuba akka gaariin halaali wadda'watu ilayhi. Da'waa akkamitti eegalan? Da'waa waan jedhaniin dura waamichaa si haa galu. Namni tokko waamuuf ufii itti dalaguun sharxii moo sharxii miti? Asli maayyuu namni waan ufiin dalayne nama itti waamuun danda'ama? Nama itti waamuun danda'ama waan inni hin dalayne? Ka inni ufiin dalayne si haa galu. Ulamaa'iin Islaamaa masalaa sanitti wal khilaafanii, warri gariin waan jedhaniin naam, itti haa waamu. Maaliif ismii lamaa si haa galu? Ufii itti dalaguu dhabuufi namatti illee himuu dhabuun ismii lamaa, dilii laman seenini. Ufii itti dalaguu dhabuun ismi dilii, namallee itti waamuu dhabuun dilii lammataati, nama itti haa waamu jedhanii. Amma namni da'waan jalaa deemtu ka da'waan isaa suni midhaan qabdu, man amila maa alima, hadiisa jira duuba akhwaananaa, hadiisa ma'naan da'iifa, lafdiin da'iifa ka ma'naan sahihaatti jira. Hadiisa san Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa illee marraa hedduu deebisa fi lfataawa, bal kitaaba Idhaaru lhaqqi fi kitaaba Assuluuk waan jedhaniin hadiisa san Sheekh Naasir illee waan jedhuun hadiisa san hadiisun da'iifun tamannaynaa law saha, osoo ka sahiha ta'u taate sila akka malee nu gammachiise jedhanii. Hadiisni duuba akhwaanana ulamaa'ii waan jedhaniin da'iifu lafzi wa sahiihu lma'naa. Hadiisni ma'naan isaa duuba lafziin isaa akkana. ورثه الله علم ما لم يعلم من عمل نمني اتدلد ما علم وان بيك اتدلد ورثه الله ربي نمتالكسا إن بيسس علم ما لم يعلم waan inni hin beekin ilmii isii Rabbiin beeksisa tabaaraka wa ta'aalaa nama waan beeketti dalage. Idan duuba baabni adda'watu ilayhii kun bakka ummanni islaamaa itti qoodamee inqisaamni hedduun ittiin dhufu. Nama wayta waaman dura birrifqii fi liinaan mataa isaa waamuu homaa hin qabu. Laakiin rifqii sanii fi tartiibaan waamuu sun kitaabatti uf duuba deebi'uu qabdi. Dura da'waan ilaa maa jaa'a bihi rasuulullaahi min shari'atillaahi alaa maraatibi salaasa kara sadeen amma bira baanee tarre irratti li'annahu rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa wayta irraa dubbate waan jedheen namni duuba lamaa si haa galuu tokko nama munkira nama didu warra san rabbiin waan jedheen wajaadilu walaa tujaadilu ahlal kitaabi illaa billatii hiya ahsan illa alladhiina zalamuu minhum warra daangaa tarkaanfate ka daangaa tarkaanfatee aslimati daangaa tarkaanfatellee akkitti waaman adda da'waan gaafa garii akhwaananaa bil jihaadi taati yoo ummanni iraada godhee irraa garagale Rabbiin waan jedheen duuba qul haadhihi sabiilii ad'uu ila Allah alaa basiiratin ana wa man ittaba'anii duuba akhwaananaa albasiira ilmu bihi ta amma jenne sanii si haa galuu duraan siin jedhe wayta kitaabatti deebite maraayyuu irraa argatta. Da'waan duuba akhwaananaa gaafa garii kitaaba katabanii da'waa taati. Gaafa garii ta'liima kitaaba fassaranii ta'anii qaraasisanii da'waa taati. Gaafa garii biyya garii wayta ati jirtu ittuma dalaydee namni sitti laallata masalan dubartii islaamaati. Hijaaba ati uffattee deemtu laalanii sirraa fudhatanii itti laalan. Man dalla alaa shay'in kafaa'ilihi da'waa duuba waan takka calla irratti deebisuu miti. Adda'waa gaafa garii ilmiin nama itti waamanii daraasaan ilmitti nama waamu. Adda'waa gaafa garii nama kan atummaan itti dalaydee namni sitti laallachuu. Adda'waa atummaan dalaydee namni sitti laallachuu. Adda'waa kitaaba katabanii ashrixaa facaasanii ilmii kitaaba warri al-ilmii qaraan facaasanii namatti waamu. Da'waa duuba annaasu baniin aadam maxxinuu mushaarikuun. Marhalaatu addaan jira namuu haga dandeetti isaatiin. Haga inni dandayuun nama akkasitti itti waamuu wanni itti waaman ammoo san. Inshaa Allahu arraabi'atu masalaa yoo duraatu waan jennee waa afur beekuun waajiba. Amma sadi bira tarree arraabi'atu as-sabru ala al-adhaa fiihi kana duuba inshaa Allahu barga nama godhan. Darsiin teenna duuba akkanatti deemtii bi'idhnillaahi alkitaabu usuuli salaasa. Inshaa Allahu duuba barga nama achirraa itti deebina arraabi'atu as-sabru ala al-adhaa fiihi. Bakka tana duuba waan jala laaltu akka rakkinni hin oolamne eega takka namni da'waatti fuula deebi. Dalagaan namni si cinqu waan adda addaatiin haala adda addaatiin namni kun cinqiin laabudda akka isiin taate. Amma duuba bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa borga nama itti deebina achirraati. Yaa akhwaanii fillah waan gadhiifnuuf duuba amma waan bira baanee tarre kana. Su'aalaa fi duuba insha Allahu gaafii lammaffaa jumlaa takka takkaan nama ufii irra deebi'uu fedhuufi nama akka irra deebi'anii fedhullee bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aalaa majaala gad isinii dhiifne insha Allahu karaa. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu fatafaddalu. Namiyyuu si haa galu eenyulleen abbaan fedhe. Irra deebi'eellee nama dubbisuu fedhullee hin dhageeffannaaf achitti waa dubbisanillee akka arraba qajeelfatu. Darsii waraabbii Sheekh Hassan Abdallaa hunda jala deemuuf weebsaayitii keenya www.biftuislaamaa.com daawwadhaa.